Godina Arsii aanaa sirkatti humnoonni mootummaa namoota nagaa irratti yakka hammaataa raawwachaa jiraachuun gabaafameera. Godina Goommaatti roobni cimaan roobuudhaan lubbuu namoota 30 galaafatee jiraachuun gabaafameeti jira. Waraanni Iraan dhaabbilee dinagdee Ameerikaa fi Israa'el naannoo baha giddu galeessaa rukutuuf dhaadataa jiraachuunis gabaafameera. Ispeen ambaasaaddara ishee Israa'elitti argamuuf waamicha taasifte. Haleellaa misaa'ilaa Iraan itti fufu hordofuudhaan Israa'eloonni baay'inaan baqachaa akka jiran gabaafameera. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota JMN irraa oduu galgala kanaaf qindeeffanne isinitti hima. Kanan gammaa isin biraan ga'e kun immoo hangafoota oduutii amma gara bal'een oduu keenya isin dabarsa. Godina Arsii aanaa sirkatti humnoonni mootummaa namoota nagaa irratti yakka hammaataa raawwachaa jiraachuun gabaafameera. Viidiyoon gochaa hammaataa humnoota mootummaa namoota nagaa irratti yeroo raawwatan agarsiisuu bahee kan jiru yoo ta'u, humnoonni mootummaa waboo bakka jiru agarsiisaa jechuudhaan namoota nagaa manguddoota wayitaa tumanii fi akkasumas immoo rasaasa itti roobsan ni mul'ata. Namoonni baay'een du'a Arsiitti deemaa jiru karaa fedhii isaaniitti kan hiikkatan yommuu ta'u, garuu namni quba qabu waan hin jirreef malee akka uummanni itti jiruu fi akka dhugaan uummataa itti dubbatamu sirrii akka hin taanee fi dhugaan uummataa kan awwaalame ta'us himameera. Godina Arsii keessaa namni yaada nuuf kenne tokko akka jedhetti dhiigni har'a alaamanatti itti qoostan kun immoo bor seenaan isin akka gaafatu hin irraanfatinaa jedhaniiru. Namoonni achirraa yaada nuuf qoodan rakkinni guddaan godina Arsii lafa abbaa isaanii irratti hawaasni bal'aan godina Arsii jireenya akkamii akka jiraatu viidiyoo kanarraa hubachuun ni danda'amas jedhaniiti jiru. Yeroo ammaa kana namni viidiyoo irratti argitan kun shaneen eessa jirti shanee fidi jechuun rasaasa irratti roobsamuudhaan kan ajjeefamu ta'us himaniiti jiru. Qaamni ilma namaa gubbaa dhaabbattee shanee fidi jechuun rasaasa itti roobsu kun shanee bakka isheen jirtu erga ofii isaatii dhabee booda hawaasa nagaa dhiiga isaanii dhangalaasaa jiraachuunis gabaasaniiti jiru. Godina Gaamotti roobni cimaan roobuudhaan lubbuu namoota 30 galaafachuun gabaafameera. Naannoo kibba Itoophiyaatti godina Gaamoo keessatti rooba cimaa fi lolaan lubbuu namoota 30 darbu bulchiinsi godinichaa beekseera. Odeeffannoo hanga ammatti argame lakkoofsi namoota du'anii dabaluu akka danda'us himaniiti jiru. Bulchiinsi naannoo uummanni of eeggannoo barbaachisaa akka godhu dhaamsa kan dabarsan yoo ta'u, bulchaan naannoo kibba Itoophiyaa obbo Xilahuun Kabbada balaa lolaa fi sigigii lafaa karaa fuulduratti hamaa ta'uu akka danda'us akeekkachiisaniiru. Bulchaan olaanaa godina Gaamoo Dr. Damissee Admaasuu namoota qe'ee irraa buqqa'anii fi miidhaman hatattamaan bakki jireenyaa nyaataa fi gargaaran yaala akka argatan ibsaniiti jiru. Bu'uuraalee geejjibaa fi manneen barnoota miidhamanis immoo suphamuu fi hojii isaaniitti akka deebi'an carraaqqiin taasifamaa jiraachuus ibsaniiru. Waltajjii marii taaksii foorsii sodaa balaa godina Gaamoo irratti ibsameef deeggarsi hatattamaa fi furmaata waaraa akka kennuuf murtaa'ee kan jiru yoo ta'u, hawaasni odeeffannoo saffisaa fi amanamaa irratti hundaa'uudhaan of eeggannoo akka godhus waamicha taasisaniiti jiru. Waraanni Iraan dhaabbilee dinagdee Ameerikaa fi Israa'el naannoo baha giddu galeessaa rukutuuf dhaadataa jiraachuun himameera. Haleellaa Ameerikaa fi Israa'el baankota Iraan irratti raawwatan hordofee baankota dabalataa bakka dinagdee Ameerikaa fi Israa'el naannichaa keessa jiran irratti haleellaa banuufis immoo dhaaddattee kan jirtu ta'us himameera. Wiirtuuwwan dinagdee fi baankota Ameerikaa fi Israa'el irratti xiyyeeffachuudhaan ni haleela jechuun ajajaan hojii giddu galeessaa waraanaa Iraan Kaatan Annabiyaa ibsaa TV mootummaaf kennaniiru. Namoonni guutuu naannichaa baankii irraa kiiloomeetira tokko fagaatanii akka deeman akkasumas immoo baankota deemuu irraa akka of qusatan dhaamaniiru. Miidiyaaleen Iraan akka jedhanitti haleellaa Ameerikaa fi Israa'el halkan tokkotti baankii Tahraan keessa jiru rukutuun hojjettoonni lakkoofsa isaanii hin ibsamne du'aniiru jechuun gabaaseera. Ispeen ambaasaaddara ishee Israa'elitti argamuuf waamicha taasifte. Mootummaan Ispeen Israa'el keessatti ambaasaaddara argamu aangoo irraa kaasuuf murteessuu isaa gaazexaan mootummaa Ispeen irraa ragaan argame ni mul'isa. Ispeen imbaasii Teel Aviv jiru irratti itti gaafatamaa dhimmoota kana hoogganamu ta'uu maddii ministeera dhimma alaa biyyattii beekseera. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waraana Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti gaggeessaa jiru mormuudhaan Madaardiin waliin daldala addaa kutuuf doorsisaa kan jirtu yoo ta'u, hariiroo Ispeenii fi Ameerikaa kaffalachuun himameera. Mootummaan muummicha ministeera Baraadoo Saanchaasii torbee darbee waraanni kun seeraan ala jechuun erga kuffisee booda xiyyaaronni Ameerikaa
haleellaa taariin irratti raawwataniin irratti buufataalee waraanaa kibbaa Ispeen keessatti akka hin fayyadamne dhorkuudhaan torbee darbee aarii Tiraamp kaasaniiru. Ministeerri dhimma alaa Joozee Maanu'eel Arbaasiin ibsa gaazexeessotaaf kennaniin immoo imbaasiin Ispeen Waashingitan jiruu fi imbaasiin Ameerikaa Maadrid jiruun waliin hojjechaa akka jiran ibsaniiru. Imbaasiin keenya Waashingitan jiru akka idileetti socho'aa kan jiru yoo ta'u akkuma barame qunnamtii qabaachuu qabu hundaa qaba jechuun imbaasiin Ameerikaa Maadrid jirullee akkanumatti raawwatamaa jiraachis ibsanitti jiru. Haleellaa misaa'ilaa Iraan itti fufuu hordofee Israa'eloonni miliyoonaan da'oo isaaniitti baqachaa jiraachuun gabaafameera. Kaabaa fi giddugala Israa'el akkasumas immoo uummanni West Baankii keessa jiraatan miliyoonaan lakkaa'aman haleellaa misaa'ilota Iraan irraa itti dhukaafamuu itti fufee kan jiru yoo ta'u baqachaa jiraachuun himameera. Sagaleen akeekkachiiftuu balaa Israa'el keessatti yeroo 3 kan dhagahame yeroo ta'u jalqaba lamaan walitti aananii dhagahame kan jiru ta'us himameera. Kaaba Israa'el kan diroonii fi misaa'ila Hezbollah Libaanos jiruun akka malee miidhamaa kan jirtu yoo ta'u amma immoo guyyaa har'aa gaafa haleellaa diroonii fi misaa'ilaa dhufee jiruuf sagalee akeekkachiiftuu 30 ta'an dhagahaniiti jiru. Israa'el gama isheetiin taariin irratti haleellaa dabalataa raawwachuuf immoo buufataalee waraanaa eegdota warraaqsaa haleeluuf beeksisuu ishee ni yaadatama. Ministeerri muummee Israa'el Benjamin Netanyaahuu hoogganaa Iraan buqqisuuf immoo akka hojjetaa jiran ibsaniiru. Lammiileen biyyattii waanjoo gabrummaa ofirraa ni cabsina jechuudhaan immoo ni abdanna jechuun akeekaniitu jiru. Ashamaar kafuunee kabajamtootaa fi daawwattoota GMN irraa oduun galgala kanaaf qindeeffannee kana fakkaata. Hangamaa waan nu daawwattanii nu hordoftaniif galata guddaa qabdan isiniin jecha GMN subscribe like share gochuudhaan immoo nu bira dhaabbadaa isiniin jedha. Galgala gaarii qabaadhaa.